Hadiisa ergamaa Rabbiitti hin haajamnu warra je'uuf. Dura amantii teenya nuti laga lamarraa waraabbanna. Qur'aanaa fi hadiisa ja'ama. Qur'aanaa fi hadiisa ja'amaan siin jedhe. Hundinuu jecha Rabbiitii fi jecha ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Isa lameen kana gartee laga kanarraa qicanna shari'aa teenya nuti. Isuma Qur'aana buusee Qur'aana keessatti gartee dubbateetu akka ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam jala deemnullee nu ajaje. Wa axiicu Allaha wa axiicu Rasuul. Yoo gartee Rabbii qaalii godha, ergamaa Rabbiitis qaalii godhaa je. Falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara beeynahum. Hanqa gartee waan isaan jidduutti taatee mudatte hundahuu gartee ati firdiidhaaf yoo atii kana si qabatan malee hin taane, koottu yaa ergamaa Rabbii nu jidduu murteessi ja'anii murtii teetiin yoo deeman malee isaan kun wallaahi hin amannee ja'a. Eenyu akkana jiru? Rabbal aalamiina. Kanaaf namni Qur'aana qofan daliilfadha siin jedhu Qur'aana qofa illee jala deemutti hin jiru. Silaa Qur'aana qofa jalan deema jee Qur'aanni akkitti isa ajaju ergamaa Rabbii jala deemi jaan. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha war rasuul, yoo dhuguma sanin Allaha jaalattan, fattabi'uunii, koottaa na jala deemaa je'iinii. Laal, yoo dhugumaan ergamaa Rabbii, yoo Rabbii dhugumaan ka jaalattan taate, koottaa na jala deemaa je'iinii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf ati jaalaltii ati Rabbiif qabduu fi Rabbiif oggoluu fi Rabbitti amanuun kee kan guutamu gaafa ergamaa Rabbii jala deemtee jechuudha. Shari'aan teenya laga lameen kanarraa qicanna. Tokkorraa hin qicadha, tokko immoo nan galchuu hin furadhu. Wahuma Qur'aana Rabbii keessa jiru qofa jalan deema yoo ka jedhu taate, namni sun Qur'aana qofallee jala deemutti hin jiru. Qur'aanuma qofallee silaa jala deeme gaariidhaami, Qur'aanuma qofallee jala deemutti hin jiru. Maaliif ni beektaa? Rabbiin Qur'aana keessa nuun ja'aga, wamaa yanxiqu anil hawaa. Ergaan Rabbii waan fadhii lubbuu isaatirraa hin dubbatu. Bar ergamaan Rabbii qoodni sheeyxaanaa baqeeffamee gaafa ergamu, bar Jibriil bar dhiqee, qoma isaa dhiqee. Bar maal keessaa dhiqan ni beektaa? Ergamaan Rabbii wasakaa miti bar. Qooda sheeyxaanaati. Waan silaa sheeyxaanni gartee fadhii lubbuu isaa, waa'ee fadhii lubbuu isaa ergamaan Rabbii hin dubbatu bar. Ergamaan Rabbii dubbadhuu Rabbiitiin dubbataa bar. Wa uutiitu jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, niin kenname wal Qur'aana, Qur'aanaa fi wa mithlahu, fakkaataa isaatiin kennamee jee Rabbiin subhaanahu, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fakkaataa isaa, Qur'aanaa fi fakkaataa isaatiin kennamee jee. Fakkaataan isaa maali? Hadiisa jechuudha. Hadiisa ergamaa Rabbii jala deemuudhaa jechuudha. Wadhkur maa yutlaa fi buyuuti kunna min aayaatillaahi wal hikma. Rabbii subhaanahu wa ta'aala ummaa teenya, haadholee teenya gartee beerreen ergamaa Rabbii ajajee maal jedha? Wadhkurna, dubbadhaa. Mu'minaaf gartee gabbahaa dubbadhaa. Maa yutlaa fi buyuuti kunna, waan gartee mana keessatti ergaan Rabbi isinirratti qara'u. Li'annahu shari'aa waan ta'eef gabbahaatii dubbadhaa je'ee Rabbiin suuratul Ahzaab keessatti ummaalee teenya ajaje. Waa gari ergamaan Rabbii yoo mana keessa qofatti illee ka godhu taate, tanaaf ummaan teenya Aayishaan hadiisa hedduu Aayishaan galmeessitu keessatti waan gartee haawwan ergama, haawwan keenya gartee ummul mu'miniin hunda isaaniirraa Rabbi haa jaalatu, wanni isaan himan baay'ina waan ergamaan Rabbii mana keessatti taate, sunnaalee ergamaa Rabbii. San qabannee bar nuti shari'aa jala deemaa jirra. Rabbiin dubbadhaa jeen mu'minaaf gabbaati. Li'annahu ergamaan Rabbii jechi inni dubbatus, hojiin isaatis, wanni inni iqraara godhe, sabachiise, akkana jechuun laalee itti dhiise dubbii takka, hundinuu shari'aa. Hundi wanni inni ajaje, wanni inni irraa dhoorke, wanni gartee inni laalee itti dhiise sunis shari'aa.